Dagaagsituu afaan keenya kunuunsa aadaa jireenya dhalootaaf taana fakkeenyaa fedhasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota chaanaala Musta'uud akka nagaa fayyaa qabdanii isin jecha arras akkuma beekamu sagantaa gaaffii deebii qabadhee dhiyaadhee jira. Namni gaaffii deebii hojii godhuu deemus Ustaaz Hakim Hassanii hanga xumura sagantaatti na faana tura. Dagaagsituu afaan keenya kunuunsa aadaa jireenya dhalootaaf taana fakkeenyaa fedhasa. Ustaaz nama gosa meeqatu jira? Nama gosa sadiitu jiraata hawaasa kana keessa. Hawaasa addunyaa keessas. Warri tokkoffaa warra akkamii? Warra lubbuu isaatiif qaceelee ilma namaatillee qaceelchuuf tattaaffii godhu. Anaa fi isinii fi hortee teenyallee murna duraa kanarraa Rabbi nu haa taasisu. Lammaffaanoo? Warra hawaasa irratti hamaati. Warra cubbuu fi maaseetaan beekame. Warri sadaffaa ta'u Ustaaz? Sadaffaa ammoo jara khabiisa wasakha jara xiqqaataa namaati. Warra haqarra jiruufis hin tumsan. Warra baaxilirra jirus yaa namana yaa jarana dhaabbadhaa ja'anii warra hin dhorki. Nuti musliimoonni maaliin Nabi Muhammad fakkaachuu qabna sallallahu alaihi wasallam? Keessaanis gubbaanis uffataanis deeminsaanis taa'umsaanis jiruu teenya cufaan. Ustaaz dhukkuba histii kana maaltu fidame? Iimaanni namaa laaffachuu sodaan Rabbiif qabnu xiqqaannan dhukkubni kun si tuqe. Ammaasoo? Talammada hubbu addunyaa jaalachuudha. Namni addunyaa jaalatu warabbil kaaba haasida fuula gurraachaatiin sinja. Tana malee hoo? Alkibr boonaatu fida. Ustaaz histiin eessa hin jirre? Histiin eessa hin jirre ni beektan akhiraa hin jirre. Ustaaz warra namaa sadanii maal jettan? Yaa haasida qaceeli. Akkasumas warra hasadameenoo maal jettan? Yaa gurbaa hasadame yoo isin akkas taatan obsaa jaalawwan kiyya ka islaama waan daleedeef obsarra jabaadhu eyruu rabbii qoti laffay jabaadhu kana daran urjii ta'ee hawaasa keetiif mul'atu uumaa takkan ta'a. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya qaqqaalii sagantaan gaaffii deebii qabadhee dhiyaadde hanga ammaa tana fakkaatti hanga sagantaa biraatii walitti deebinutti salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Namni waa hojjetu dogoggoran oollee dhiifa manaa godhaa yoo isin aarsellee yooniin dogoggoree heeyoon ta'e malee natti naadinaame na gorfadhaa malee eenyuun na sirreessaa yoo si taate malee sitti dhaammadde gaa yaabboleessa gaarii hanga wal agarruu nagayaan jiraadhu assalaamu alaikum nagayaan na turii imaana nu guutee sabriin nu jaarii.